Akibat Alex taye burgana mai dalam busan. Burgana mai cut sekali. Burgana sekali saya lewat. Shisha ta Alex mucaan dhuguma huqqate dhukkubee jira dhiisaa bannaa taachuu. inde garadu wat shisha tu takamitin nukubure. Namni kana booda amadinitti sumunii kennite ati dhiira dhugu. Alex amalan kayo wani burgana mai galin. Tesan amadina te jaba. Alex amadini kamu kabatu. Sumasa bakka na gargaara jedha malee wanta biraa wanti naa sabu. Namni gaachara jadi ammoo biko tifunan kuratara amma yeroo maatti gargaarsa oromoo barbaada maafi biyya galee barbaadu bakka waa'ee gargaarsa. Koi Alex taye. Esa si dhukkuba jedhi mee dhibee isaa nuu gaafadhu. Injiru laphee jalaa nyaata. Biyya galee deebi'aa fani. Nanu kuwara biyya galee deebi'aa fani kan inni kuruus immoo isin Alex taye nan gaafatu dhiifama na walaati uummata oromootiin waan malee sitti maal Alex taye muite godhu. Rono nutti mee esa si dhukkubaati esa si dhukkubaa koi Amadin. Alex Jama Amadin si dhukkubara. Ilu ila dhaggeeffadha. Ramadan fashion. Ramadan mana ala deemiti. Alexander mana ala deemiti. Koi. Ila ilu Ramadan fashion. Nuruddin Baba. Mubarak Musamma. Warri gurbaa kana mataarra nu baaftan kana booda sumunii itti kennitu taanaan wallahi maatii keessanii wajjin mataadhaan asii gadi garagalchinee dhukkee sinirraa kaafna nun komatina. Amma sirra deebiin. Nan dubbadha na guddisa. Ricardo godhu jira haa guddisu. Sirri jira Alex taye wajjin jirra nuti. Na guddisi. Koi Alex si guddisa. Hawara abbatu qoye. Alexin hawara abbatu afarsoo qoye. Hawara abbatu. Jecha kana dubbadheenii dhama yoo hidhamuun dirqama ta'es. Maannoo moderatoreen. Namni ol guddisa warri moderatora gad deebisa jedhan jara ka. Namni kana booda amaddiinitti sumunii kennu. Walaa kiraa manaa, walaa timaatimii dheedhii bituu fi walaa qixxaa bituu fi namni sumunii tokko itti kenne mataa gadi deebifnee maatii isaa waliin haadha manaa isaa waliin dhukkeerraa kaafne. Nun komatin. Lammaffaan illee akka sheekaatti Alex. Akka sheekaatti anillee namni dinnicha bitee namni timaatima biteef kajannamaati malee kajannataati miti. Ana amadini miti Dubai keessa deemu guyyaa lamman kana keessa yoo mana yaa busina dhaqitaaye ana amadini miti waan hin godhe sagalee isaallee waraabadheera ilu teessee laalta mucaa kana yoo lafa jalatti ni isisin mastaa Dubai keessa teessee laalta ana amadini miti ana amadini miti. Rakkina kee ofirraa hidhi dura. Kanafi obboleeso biyya ormaan jira biyya kana keessatti Amadin lammi gaachana warra Oromoo taatan na gargaaraa na bira dhaabbadha gargaarsa Amadin ijoollee mukayyafa hin qabne na gargaaraa jettaati mukayyafa akkana jala teette mukayyafa rimootii jala galteemo. Mudi wala warri mukayyafa hin qabne na gargaaraa. Abaasi paatanii uttanii ajandaa in makina ajandaa miti. Ajandaa illee hin bareedu sirra. Dubai namni kana booda amaddiinitti sumunii kennite ati dhiira dhugu. Maalaan kayyoo wanni burgana mana galin teessanii amaddiin na jaba. Alex amaddiin hidhamuu qaba tokkoffaa Dubai keessatti. Dubai keessa hidhamuu qaba amaddiin. Hidhamuu qaba inni iyyuu hidhamuu qaba maaliif Dubai hin taa'ee nu arrabsuu hin danda'u waraabbannee jirra waan inni nu arrabsuuf seeraan wal qabsiifnee hidhuu qabna. Guyyaa lama booda maneedhaa jedhata amaddiin matammaan kan kee guyyaa lama booda maneedhaa jedhata. Yoo isin hidhina amaddiin asirra teettee nu arrabsite si waraabbannee ijoollee achi keessa jirtutti erginee si hina. Dhaggeeffadha. Alex taye wallahi ana amaddiin miti teessina laata. Yoom burgana mana daati hin gahin ana amadini miti Oromoo sin immoo jabaa namni kun laman kun ilu ati immoo arrakkadhee jira lammi gaachana dhukkubsadhee jira biyya keessatti immoo ilu ati sumunii tokkotti kennina garuu iluun meeshaa akkasitti kennu kunoo iluun sumunii tokkotti kennu yookiin iluutu miidiyaa kanarra jiraata yookaan nutu jiraata yookaan nu ilu mana keessa yoo barbaade ganna buusi
Ilu, Ilame, asin jalan, ummata asin keenya. kabajaa, Ummata keenya. amaddiinitti sumunii tokko kenninaan namni si salphisa. Jaalattiin dhukkubsanne alatti taa'ee dhibee kana rabbi si haa qabu. Dhibee dhukkubsatte kana rabbi si haa Inni kubsannees, wallahi waa tokko hin taanees. Ati nama nagaa. Kakale qabu. fayyaa qabda akkam Manatti isin hin qabu. Dhukkubni kee wanni si nyaatu dhagee wanni si nyaatu takka hin jiru Ahmaddiin. amaddiin akaakubaa hin nyaattu birri miskiina. Tika taola midarat. Ilmoo kisaaraa deem, anaa dhaqoo wajjinan jiraadhaan. Gifti kana taola warra buleetti albara midarat. Garuu kadhaan barree garuu nan dhukkubsadhe hojii illee qabu obboleessa quufira qabu. Kadhaan barree waggaa lama Kadhaan kadhatte. barree Waggaa lama guutuu kadhattee asirra teessee. Ofii isaatiif gitti kadhatee beeka. Kadhaa Ahmadiin dhageessaa. Ahmadiin dhageessaa. Wanta makeetti nama qabatu jira. tokkoffaa ammarraa kaastee deemtee dalagatu qabdaati. Hafiz. Dalagadhu burga namarraa deemti dalagi. Sumunii kadhadheen beekuun. Dhaggeeffadhaa afaan keessatti muka Deem dalagi, deem dalagi. Dhaggeeffadhaatti hima. Tokkoffaa isinii itti kabajanii iluu kabajani. Iluu kasi keessatti iluu nama Iluun isatu Mee iluu shilingi takka si haa kennu. isin dhaggeeffatu isin nama baalageedha. Jiraatu kabajanii iluu kabajanii. Maaliifi iluun na dhukkuba. Dhagaa jabsii nyaadhu. Inni dhukkubsi. Oromoo na gargaaraatti keessaa na wallala. Itoophiyaa galee wallala. Injiru gargaarsa. Oromoo wanti taate mee sumunii tokko sitti kennitu. Ala kitaaba immoo sadaqaa kana taa'u la miidiyaa taa'e ganamaa gargar. Karaa keenya wal darbu. Ani immoo ofii fudhadheen jira. Isinii galee. Alex. Injiru birrii. Sadaqaa wanta mataa kaatu hin jiru. Injiru gargaarsi amma asirra miidiyaa kana. Yeroo inni geemii taphatu giiftii tokko itti hin kennaa. Giiftii tokko itti abaaboo tokko itti hin kennaa. Ijaan alaa hundi keessatti. Ongeemii taphatte naan kennina. Sigirello. Hundi keessatti itti hin kennaa. Ana immoo korona dhukkuba. Ano jiin beeka. Lubbuu keessa hin jiru. Ano jiin beeka. Hojii humnaan beekaan. An kuntaala baadhee jiraachuus nan beeka. Qansiraa hojjedhee jiraachuus nan beeka. Simmintoo bukeessuus nan beeka. Leeskiroo hojjechuus nan beeka. An nama baratedha. Natti hin kenninaa. Amaddiinitti sumunii tokko kenninaan immoo maatii keessan haadha keessan abbaa keessanii wajjin mataadhaan gadi Nama kuma lama kana keessa illee warri inni jala gadhiisa leecha feenaa gadhiisa. Giiftii feenaa darbaa Oromoo. Gubaanii leskiin kana. Wallaahi dhukkuba. Giiftii warri keessa yeroo kana gadhiisaati. Leecha darbaa. Dibballaa. Akaa nyaadhu. Narra babaani. Giiftuu baratee bara. Ati ilaal akkam godhan beektaa ati feemasiidha kana booda hojiin hojjetinii teessee Oromoo yoo ati barabbarte iyyuu nyaatta jedhanii mubaarik musammaa fa'aa mucaa olii gadi balleessanii na jala raasayin achii booda mucaan hojii jibbee taa'ee kadhachuu bare tokko dheengadda Jaafar koomediinii siirii natti hojjetame na dhukkubaati na gargaaraa innaan mucaan isa jala argee siirii natti hojjetame na gargaaraa jedhe dhufe itti balaa akaakubaa nyaadhu horii akka eegi dhaggeeffadutti maa dhukkubni na qabe kun borsiin haa qabu torban kana keessa dhukkubni si haa qabu bismillah yeroo rabbi jiraatu ati dhukkuba qabda taanaan dhukkubni si qabe rakkoo hin qabu narraa dhiisee sitti rarrafatu hin qabdu ati dhukkuba natti dabarfatu hin qabaanne rabbiini waa gaafanna al tokko Ahmadiin maali garaa keessa si gubamoo si waraanamoo bakka nyaata akkam si godha garaa kana keessa moo mataa garaa duwwaatti shiishaa xuuxeetu iyyuu garaa jalaana gubaa laphee jalaana gubaadha utuu waan nyaatti shiishaa xuuxee wallaahi shiishaa xuuxeetu garaa jalaana gubaadha wallaahi shiishaadha mucaa kan balleessaa jiru ispoortii hojjetaa Alex mucaan dhuguma huqqate dhukkubee jira dhiisaa bannaatachuu. Inde garaa duwwaatti shiishaa xuuxa akkamittiin dhukkubure? wallahi Oromoo alas kisaa yoo bunaa kaara malee ofii kooti lubbuu keessa bulee sedaachuudha. sirraa darbatu rabbi abaari yeroo tokko aminan jedha abaarime. Wallahi alas kisaa yakkan hin gargaaramne ofiillee hin gargaaru silingii tokko naa kennine takka silingii cabdii tokko natti kenneen beeku ofii kooti lubbuu keessa buleedha.
amman kuma kudha nama coraa gaarii qabuun baasini TikTokiin kun gubataa gad deebisi waan coraa gaarii qabdu gad hin baasini. Seerra sanii sati nan dhukkufadha itti. Ay, isinitti darbu jedhiin. Ay, wallahi baay'ee. Salaamu alaikum. Wallahi mimmaan qabachuun dadhabe wallahi. tokkummaa mee mucaan kun ashiishaan tuuxuu jedhee akakatu anamman birrii kuma kudhan galchaaf akakatu Ofiiyyuu quraana fayyaan qabu shishaa tuutaa Aleksati maaliif jibbite? wallahi laasim garaa duwwaatti shiishaa tuuta mucaan minoone wallahi cubbuun kun siif haa maalees koomatti dubbistee ka jiraata uummanni soba cubbuun kun siif haa maalees wallahi na dhukkuba. quraana dhayitii kakadhu garaa duwwaatti shiishaan tuutu edhiiti amma kuma kudhan galchaan amma Ede lubbuu keessan bulee amma immoo dhufee miidiyaatti boona ammas immoo koomentii dubbistee shishaa abdaadhaan jiraata lafa kaatee jechuudha. Kan lubbuu keessa jiru. Garuu Biddeena keessa taa'u jettu ati gurbaaddoon qoruun nan. quraana dhayii kakadhu wallahi jireenya Alex. biddeena kee jireenya kee keessa siif bulu wallahi dhukkubsadhaan. Okay. Amaddiin si dhukkubaa jira miti gargaarsa barbaaddaa? Okay. Mana yaalaa. Gargaarsa barbaada obboleessa na dhukkuba innaa mana dhufee. Okay. Obboleessa Ahmad si dhukkubaa jira miti mana yaalaa deemiti ragaa mana yaalaa fidii kottu. Eessa keessa dhukkubaa jira? Maal keessa dhukkubaa jira? Maallaqa ammamii si barbaachisa? Nama sirriitti hojjete malagaa mana yaalaa maal siif fidare? Wanti Siiriyaadha Hamzaan achirra jira. Siirii yoo ta'e Hamzaadha waa kenne naa. Isa gaddeetti hojjechiise Hamzaadatti hojjechiise jedhaa ture. Hamzaan wanti hojjechiise. Ammeen tokkummaa dhiisi maqaa namaa naasee Hamzaan nagaraa barsaanii wayin nuti walitti taa'an. Aleksuma shakke filfilii kana Aleksuma shakke beektaa? No himatee ture nageenya isaatiif dhiise malee Hamzaa himate Hamzaa fi nama Sumaalee jedhamu himate Hamzaaf. Nageenya keenya uumameera dhiisaa dubbinaa maqaa namaa dubbinaa dhiisaa. Nageenya waliin arameera. Ariyaala dhibba tokko diinaara dhibba tokko. Aleksuma shakke Amaddiinaan Aleksuma shakke bakka yoo akkanan taane Aleksuma kanan shakke. Akkanumatti ammadees hin qabne. Amaddiinaati maaliif abdiin kuttu sumuniin tokko hin jiru gargaarsi sumunii elaa namni dhiira taate ani namni jette dhuftee birrii tokko sitta kennitu yoo nan tiktookii kanarraa galchuu baadde ana Aleksi miti mee namni ani dhiira jette dhiirurraa jette Yaala kuma tokko si ergaa waan qaban nama tokkummaa haati kee si deesseetti ati birrii tokkotti erga Amaddiini. Oo Aleksiin narraa dhawuu nan sodaadhaa onni ishee kuma si erga dhugaa rabbii kuma tokko Dubaay siifan erga takkaasii hin ergine waan ta'eef Aleksiin narraa dhawuu garuu. Tokkummaa ana dhukkubee jira wallahi laazim lubbuu keessa bulee ede. Aleksii waa hundi ofirkaa qaba feesbuuka koo isa ofirkaa qaba waan ta'eef dabarsiifoon hinaan jedha nama dhugaa rabbii siifan dabarsiisiisa kuma tokko maaliif si gargaareen turre waan ta'eef. Kuma tokko miti birrii tokko ergii fiinsi hin jedheen. Gaafa sana wal ilaalla. Wallahi ina dhukkubaadha Aleksii isin koosini rabbii surat. Waa tokko sin dhukkubu sin Amaddiin. Wallahi waa tokko sin dhukkubu. Ilmoo gadi buraadisi Aleksii dhiisa jaadha. Fidi ragaa fidi. Akkasi dhukkubu ragaa fidi. Amma koo warri dhugaan dhukkubee yoo dhufee akkanatu akkamaa godhu. Ati du'i yoo si dhukkube silaa hojii hojjetaan jirtu. Amma namni kun lamman kun faradaa meenatti. Amma na dhukkubaadha inni lubbuu keessa bule. Waraqata mana yaalaa finnaan kuma 50 kan gargaara. Waraqata mana yaalaa dhugaa si dhugaa jira. Wallahi eda lubbuu keessa bule jibsii kana na nyaate na fite. Wallahi afuratee wallahi waan nuti dabala wala jibsii kana nyaate na dhume. Ani Mundur wallahi sitti fakkaata. Gargaaramuu qabda. Amaddiin gargaaramuu qabda. Abaaramaa Aleksii wallahi maaliif asal lubbuu keessa jiru natti goosa bar natti qaladaam. Keessaan harkaan hin deemtu wallahi hin fayyitaa kaayee hojii deemi ganama kaayite hojii barbaadadhu hin fayyita wallahi. Taa'umsaa fi laayivii tiiktookii irraatu ciqiciqii tiiktookii irraatu mataa sinaannesse malee ati nama nagaadha kaayee hojii deemi gaafa ati hojii hojjattee dafqitu dafqas keessaa baadhu. Alex ati isaa shishaa eessatti agartee mucaa shishaa. Shaamisii wayii fi godhi bannaa tiiktookiin iluun gubata bannaa shaamisii wayii fi godhi. Coraa nagaan qabdu barma gocha waas baaftame.
Maal nana kubaara reetti maal abdii nana kubaara lubbuu keessa jira reetti maal abdii. Garaa duubaatti shiishaa xuuxee asii na dhukkuba jedha. Isin asii birriitti argitu inni birrii isa argatuun shiishaa isaa ajajataa achii booda keekii bitatee dubartoota bira deemaa barzidee jira kabajaaf. Wallaahi alakitaayee rabbiin jedhan hin tobda alakitaayee wallaahi atin kijibda biyyaatti kalaa deemu hin kijibda garuu jiraa keessa rabbi immoo keetii jireenya keessa rabba bulchu. Ragaan sii baaqoy. Amadiin shiishuma akkatti qaban hin beeku tuuxubiti Aleksima qaballeessiidha. Hin beeku hin xuuxuu. Akakatu. Quraana qabatee akakatu. Quraanni kun na balleessu an takkaa an shiishaan xuuxuu jedhee akakatu. No, anu live irratti argee jira isaa xuuxuu jiru. Maal haasofta? Allaqe kanuma. Laa isa sinitti fakkaatu. Laa hin kijibdan. Amadiin goy. Itti fakkaate ziizootti fakkaate nan beeka nama si fakkaatu wayii jira. Wallahi lazim itti fakkaate miti ziizootti fakkaate. Qoy kaale itti saare isa maqaan ture saare annu kusannan antu qoo saare bettani ilmoon qaban. Qoy nan dubbadha gurra nan gurra arrii gooti na jiran dubbatin jazba. Amadiin kakadhu. Mucaan qaba. Mucaa waggaa 5 qaba. Kakadhu. Qoy Aleksi waan sitti ma. Iddee shiishaan kaamus hin beeku. Dhugaatii ati jettu kanas dhugee hin beeku Amadiin. Ilaakanitti taa'u. Qoy kaale bita. Akkanatti muudii sirratti qabatu laalimee jimmidi. Akka kormaddaa koo jiraa jiru. Okay, qoy na raasee bita. Okay. Alaan Amadiin bakka waa dhugaa shiishaa jettus gaayaa biiraan dhugu Amadiin biiraan dhugu Samzaan dhuge sana Ustaaz Rashid dhuge sana hin dhugu gaayaa jechuudha. Dhugaa rabbii hin dhugu nama nagaadhaa. Tokkummaa dhaggeeffadhu maalidha beektaa wanti na kolfisiise dheengaddaa birrii 600 walitti buusanii fi hojii birrii 1800 arganii fi taaksii ajajanii fi saat hojiin hojjedha hojiin agalchee mucaa tokko maraachinaan ishee hojii si argee birrii 1800 argee fi 1800 Dubaay jechuun biyyatti meeqa yoo xiqqaatee birrii 80 oli. Biyya kanatti dhaggeeffadhu. Achi booda hojii galchuudha birrii 600 waan rakkattu hin beektu qabadhu isa kanaa jennaan jedhanitti kennanii sa'aatii 11 dhufee si fuudha guyyaa na eegeedhanii mucaan achi taa'ee waatsaappiidhaan himuudhaan bilbilee chiikotaa hojii walii bilbilee gaafa sa'aatiin 11 ga'u intalattiitu kottu na bira ittiin fakkaata keekii bitee karabaatii bitatee karabaatiidhaa fi manatsirii gurraacha bitatee gurbaan inni hojii galchuudha jedhu gaafa itti bilbilu deem baakina dhukkubaaraan mucaa wayii biran deemaara barsideesii kabajuu natti hin bilbilina naan. Amadiin dhuguma keekii biteere haa amanu keekii bitee Amadiin guyyaa sana dhugaa dubba amanu. Amadiin soba ediga. Soba edime. Dubbina nama dubbadde soba. Rabbi surat Aleksi qoy. Amadiin nagay waan dhugaa tokko nitti hima. Dhugumaan dhukkubaa yaa garuu. Dhagay ka Aleksi. Ijoolleen durbaayyuu bakka inni dhiisutti qabdi. Aleksi ati kalaasa rabbi sodaadhu jedhe dhiisi kalaasa qaata si kana taphata. Lakki sodaa rabbi iddoo kanaatti hojjetu dhiisi. No, Alex yaa jamaa. Alex maal ta'e beektaa amma isa tamma ciikota jette sana waa sirreessaa afani. Ciikota bakka inni ciisuttuu lafatti qabdee jennaan ciikonni si dhagayti. Harka ciniin harka ba'ee. Qoy ka dhagayi ani islaamadha. Warra ni kan qabne waliin taphachuu hin danda'u jedhee harkaa kotti na baasee harkaa beekunoo gaafadhu jechuudha. Eddee ciikotaa seeraan ala waan shiriyaan ala waan ta'eef inni akkuma qaballeessi. Indee qoy Amadiin shiishaan uffata irra bu'ee gubaara kaasee abidda sana bannaati booddee kee. Booddee kee abidda kaaseen soolaarraa. Obboleessa dhaggeeffatu tokko dhaggeeffatu hima la'anii. Nama meeqa jallisii wajjin Amadiin? Maal? Meeqa sin nama meeqa geessu? Laa namni hin jiru bari. Okay, jechuun kan wajjin jirtan jedhee taa'ee jedhe. Maa inni aarrechi olaanaa sun? No, isa mana keessaa miti kan wal keessa jirtan jechuudha barbaadetan itti hubatayye. Laa ani dhaan takkaa saraaman leelagee beeku warra illee qabu haadha manaa illee fuunee ofii kootii biyya kana Dubaay keessatti qumpaa koon jira. Kusaddeera saddemoo kusaddeen kusatara. Kiraa manaa kana iyyuu manaa qafalee. Mucattiin deengata mucattiin riyaala kuma kudhan qabaa an fuudha jettee sunuu ka deengata himatte Amadiin.
utuu nagaa dubbattu as geesse dogoggorte gala. Isin buuseeraatti isin. Laa warra koomentii si Aleksaa rabbii soraadhu koomentii dubbifteen arrabsi rabbii soraadhu. Utuu deemte utuu nagaa haasofnu iddoo ammaa geesse dogoggorte na dhukkuba iddoo itti dogoggorte tan sin dhukkubu sin. Wallahi sin dhukkubu. Aleksaa rabbii soraadhu jedhe rabbii soraadhu yoo ilma namaa itti rabbii soraadhu. Miti lafeen isaa babbahee jira bar. Lafeen isaa babbahee jira gargaaramuu qaba gurbaanii Alex dhiis indee. Qoy dhiira moo durbaa wajjin teessu isin Ahmadiin yeroo hunda isin nama afur geessu? Wallahi tokkummaa dhaggeeffatu hima. Wallahi billahi rabbiin jechuudha. Rabbiin haadha gootee kan hin galchin. Lubbuu keessan buleede. Nakkusataan buleede lubbuu keessan buleede. Jechuun nama meeqa isin jedhe isin nama meeqa hin jedhe mana? Garuu ani ofii kootti lubbuu keessan jira. Ani mana kana seeluudhaaf Soomaalii naa kireessan birii kuma tokkoon jechuudha. Ani ofii kootti bakkeen bulaa ture deegan jechuudha. Dhiigaa keessa guddaa. Elu. Dhaggeeffadhaa. Aniifati kana booda jechuudha. Kana booda Amaaraaf Oromoodha. Dhaggeeffadhaa nima. Aleksaa rabbii keessa soraadhu. Iluun leen tuqin. Iluun nama guddaa nama barate nama tamaaree. Wallahi borirraa kaasee inni summunii sitti erga taanaa yoo mataa isaa gadi deebisee haadha manaa keessii bareeddu sanaa wajjin ilu dhaggeeffadha. Ilu jennaan. Yoon dhukkee sirraa kaasuu baadde. Gannaa darba torba. Namni kun lama godha jettan balaa samaadhaatti qabate. Balaa samaadhaan asitti qabsiisa. Si galee? Iluutti buutee maqaa iluu dhufte. Maali ati rakkina kee ofirraa jijjiiruu iyyuu hin dandeenye. Jijjiiruu maali? Ahmadiin gargaarsa keetii fi tokkoffaa Alex yoo jedhame malee gargaarsi kee hin ta'u miidiyaa irratti Alex jedhamuu qaba achiin gargaarsi kee taanaan ni baha malee. Yoo nan du'e duwwaadha kan sin Ahmadiiniin gargaarsa walitti qabdan. Yoo an du'e. Lammee. Dhiirri. Uummata Oromoo. Ani nama namni jette dhuftee birrii tokko Ahmadiinitti aganne. Warri Oromoo gargaartanu ani kusadheen jira. Dhukkuba lubbuu keessa jira. Warri Oromoo warri lammii galchina. Reeffa kee galchinaati du'i. Hintir jedhe. Goota meeqa du'aadha. Alex egaa inni du'een booda reeffi maal nu godha mucaa kana osoo lubbuun jiru gargaaramuu wayyu. Lakki alhamdulillah jedhanu maatiin reeffa isaa ilaalanii alhamdulillah kan mucaan kun nurraa du'ee jedhanii awwaallatanu hin galchinanu. Alex maaliif itti amma kana qoy gurbaa kana. Wallahi Oromoonis gaafa sana Oromoon miidiyaa irra jirtus aara galfatti dhaggeeffatu. Beekna qabee kun sitta jijjiiramu. Dhibeensi inni qabee kun sitta jijjiiramu wallahi. Maaliif aan dhufee jira? Isa dhufee jijjiirama. Hin qabdu. Dhukkubuma hin qabdu. Kanaaf Oromoo nagaadaatti ani ilgii namaan qabuun barbaadu dhiifama na qoraati. Annamaaf hambaa gaarii nama rabsu miti. Alaikum assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Dhiirri surree uffatte dubartiin qamisii uffatte ani nama namni jettu dhuftee Ahmadiinitti sumunii tokko akennitu Alex Taayyee gaafa sana tiiktookii kanas gubeen gala si galee dhufeetuma akka namaatti gastiirra galee namatti anaasan eluun borirraa jalqabee Maalikii jibda engadee gaafa bakkee bulee uummanni Oromoo garee bakkee dhaa'u nagalcheedha maalikii jibdaati. Anatu hin jiru gaafas. Ababa ta'e giftii kana ta'e buntaa ani mangistii Dubaay na beektaati. Har'a dhukkubsadheen engaddi looshii jedhe malee mangistii Dubaay. Mangistiin gargaarsa gaafataa biro. Dhiisi seeraan isi dhiyeessuu gizee kana seerri jijjiiramee jira waan akkanaan dha. Mangistii Dubaay. Garuu har'a dhukkubsadheen looshii jedhee naan uummanni Oromoo hundi natti asitti qaban uummata Oromoo natti qoosessi malee dhagabartima. Uummanni Dubaay hundi nu kabajasi galee akka keetti afaan baala gaa'ee nan rabsullee. Maal kee kabajamaa maddi maal kee kabajamaati seenaa isa kamiin hojjette akkamitti of ilaaltaa? Nama wata nama biyyaaf qabsaa ture tokko akkanatti hin xiqqeessinatti. Alex. Biyyanni qabsaa turee fi Ahmadiinii walitti qabnee nu turre deeme biroo. Nutu mukatti cabse lamaan jira. Sagalee isaa hundi isaa waraabameera beektaa bishaan garroo geeffalutti ma. Borgama mana mana jiraate seenaa ilaalta. Ani immoo kunoo laasammaa si dhaggeeffachiisa. Kunoo sammaa fuula si. Sagalee isaa dhageenyee jirra dhiisi. Laakiin sagalee isaa dhageenyee jirra. Mana Ajaja keetiin Alex Taayyee mitiiti indaaqqoon okkoltu ni dhamtu. Deemi abbaasin kasteen akkasi. Chiggaram. Sagalee dhaggeeffadhu jalqaba sagalee si waraaban dhaggeeffadhu Alex hidhamuu keetiin duratti. Zuuza Amaariffaan ko waan badaa isaa arrabsee jira. Alex gurbaan isaa nama qabu sun kana nama qabu sun Alex biyyatti.
Kiyya gabasente kiyya ko galatoom inni urgaa galatoom gabasente kiyya Wih. sagalee isaa waraabaa badheera. Isa kana maqabuun wale godinaa se. Dhaggeeffattu hima. Okay, isa kana. Maal inni kun dheengadda farda miichaa ture wallahi. Kiyyaa isa kana farda miicaa ture Saudiidha. Kiyya. Wallahi lazim laayivii galee farda miichaa ture. Farda miicaa ture. Waraana godinyaa isaa Dogoggorina ammatti walitti fakkaatu. Kiyya yoo dhuftee boriitu na qabuu baatte bakka hin jiru ati dhiira miti. Rakkoon qabumaa ragaa qabatamaa ta'an. Kiyya sagalee isaa waraabeera. Ati yoo boriitu dhuftee na qabuudhaa baatte qamisiin sii bita. Waliigalla akkasitti. Birrii sana immoo ana erga Alex qamisiisan. Bakka an qamisiin sii bitaa achi booda qamisicha uffattee dhuftee laayivii irra wajjiniin teenyee Ahmadiiniin karchallee dabbaalleen binnaaf. Akkana. Ilu Ahmadiin Dubartiilleen hin binnaaf Alex. Ahmadiin nama fedhe isisuu danda'a. Dubaayin keessatti nama fedhe afaan qabee jira. Adda dhukkubfatee ol gale malee Qamisiidhaaf wiigiidhaaf moodesii anatu sii bita. Wiigii ziizoon haa bitu. Wiigii bita ziizoon ani dabba. Wiigiif kophee ana bita wiigiif kophee. Moodesii ana bita. Ziizo. Abdishaa. Ahmadiin Dubaayin keessatti nama hundayyuu nama manatti ol galchee abayaa moolii keessa fiiske garuu adda dhukkubfatee itti qalladamaara. Nama waraana keessatti ture nama Oromoof jecha timaatimii dheedhii nyaate guyyaa 2. Aleeksan Dheeroon Abdishaati ragaa maal qabda? Dhukkubuu isaa ragaa maal qabda? Ragaa qabdaa? Kunoon laaltanuu lafee mucaa lafee isinitti agarsiisaa jiru. Kanaa achi aduumu hidhii irra Shiisha harkisa jedhanii gargaraa qullaa shiisha harkisaa jechuudha. Maalullee lafeen qabnaa kun obadeen irratti dhaabatti lafeen nama baraayyu. Aleeksiin wallahi alatti taa'ee cubbuun manatti si baqalu. Anu fi kuti nanu kusatara shira me ada kita ya tile kursa bitam teu te gifti kata utu gifti kata warna putih warna sana leda suara sana kata siri tu kote putih mbe kamta garu itu pyare sana kita teu pam teu dah sungkalin tesena dalt dan surat wae siri mata keessa baas bakka Jaafar irratti gubate Ahmadiin Alexis ya Arab Somaaliyaati waan jedhin ka seeraan itti deemaa jirta miti. Amari dia tak ada orang badheera bar cerdi gora. Akkamitti ati isa diqqeessaa isa arrabsaa akkamitti seeratti isa dhiyeessee hiisise jetta gaatini waliin faallee suuraa atummaan arrabsu. La sagalee isaa waraabamee jira. Daangaa asirra beebar. Koy. Elu waas gaafadhu elu. Ayye. Hanga yoomitti kafaltee fati kiraa mana? Ara nabicha midhaan tokko magannee Oromoo guuree ija tokko bar. Dhumataa jira bar. Dhumataa jira? Yaajaa kana boodan deema. Ahmadiin kiraa mana amma yoomitti si kaffalame? Obboleessu anamatti waa tokko walitti hin qabnu borga nama mana amma guyyaa meeqaatti kan inni si kaffalame natti mi'a? Gadaamee uffata uffata shantaa bitadhu shantaatti liamtee uffata boritti dheerattu waliin jiraan Alex atini gargaarsa ardhaallee irraa murtee kiraa manaa kaarman dura kaffalamee firra irraa dhaabsisuu barbaadde moo maayee kaayyoo kee? Ahmadiin jettaanu mana amma keessa jiru kana keessa taa'ee laayivii nuuf hagalu aniif iluun aniifati xalaata wallahi dhukaasaa walitti baan afaan nyaachifannee walitti gabbaana ilu atis nama arrabsuu dandeessaa anis nama arrabsuu danda'a dhukkeen sirraa kaasa dhukkeen irraa kaasa ilu dhaggeeffadhu Aleksi taa'ee borga nama hidhaadhaan buusaan borga nama jechuudha sagalee kana bakka borga nama sagalee isaallee waraaba. Bakka gaafa isaa isa gargaara. Inni mana hidhuutti isa gargaara. Kunoo namichi sodaate bar dhaquu sodaate namichi fiidhu kun waraanni qatiyya sodaate. Ani Ahmadiiniin dursee ansi dursee yoon iluu hidhaa buusu iluu Ameerikaa jirtamti am yoo ati Ameerikaa irraa Itoophiyaa si fidee si wajjin taa'ee qaamuu baadde Alex taa'ee miti. Interpooliin fiddaa? Akkana. Nan dhaga'ee. Ahmadiin Mujii dhaga'i. Sagalee isaa waraabeera burganama hidhaatti hin geessu taanaan dhaggeeffadhutti hima. Burganama sa'aatii dirasii mana hidhaatti hin geessu taanaan dhaggeeffadhutti hima. Rakkoo Asjiraa bar kun namichi kootti jedhanii ni sodaate. Rakkoon qabu Ahmadiin isa kana hojiidhaan agarsiifna nuti hin dubbannu asirratti. Iccitii waraanaan baasinate Ahmadiin. Manni dhaamsaa garuu Aleeksuma nurraa hidhii nu agarsiisi.
No, gara Badama kamitti tangana dhama. jabe. Alexiif nyaata waa kana erguudhaaf gara kamitti dhama. Inde reetti amma qubna garii yaa yoo reetti qubna reetti garii yoo dhuma seeni. deebise Ahmada hojii deebi hojii hojjedhu. Sagalee isaa dhaggeeffata miti. Ilu. Dhaggeeffadhu. Bakka dhukkube gaafa waa'een hojii hojjetu ka'u. Bakka dhukkube. Mataan dhukkube. Dhaggeeffata miti. Abdi Shamma fala tokko haala fakkeenyu fi qoy Ahmadin Abdi Shamma waan goonu mucaan kun borga namarraa ka'e akka dalagaa seenu qofa falli inni qabu malee amma gargaarsa Oromoon hin qarqaaru jettee jirtu koomentii yoo agarru. Kanaafuu falli inni qabu lubbuun jiraachuudhaaf. Laammee. Aleeksitti godhe Aleeksitti ammade waan Aleeksi nama Aleeksi. Dhaggeeffadhaa. Uummanni Oromoo warri miidiyaa irraa dhaggeeffadhaa. Shamarran mana madaames lammii gaachanaa warri obboleessa manaa qabdan biyya ormaatti dhukkubsadhee jira na gargaaraatti biyya galee fayyadee bi'a. Kanum. Mee namni ani nama jettu namni ani dhiira jettu ol bayiti amaddiin hin gargaari yoonan dhukkee sirraa kaasu baadhi Aleeksi miti. Aleeksi na kan goona akkamitti gargaarra. Iski Kun namatti kakataa'o. Alex deddeeme gargaarsa goona malee Alex jedhamuu qaba. Buusi malee ata Aleeksiin buusa sirraa. Aleeksiin buusi yeroo tokko sirkan jiruma muditerri. No, Alex buun qabu. Multera iluu qabu. iski mee naa Mana iluu buusu elunumti naa buusu gaafa sana ol agarra. Bakka Abdi Shamma goona. Alex gaafa hidhamee Ahmadiin hin gargaarsa malee Alex uummata balleessaa jira. Amma karoorri keenya Aleeksumaan hidhuutti bakka. Aleeksi namuu qaba Ahmadii. Na isisaa kaati yoo dhugumaan Ila Abdisha itoo faraja ila carraa lama qofa qabna tokko Ahmadiin dalagaa galchuu yoo akka qarqaaramuu barbaadame Aleeksi Taayyee hidhaa galchuudha. Kana lama opshinii lamaan kana qofa qabna. Alakki taa'ee booda jirutti fuudhamu sagalee isaa waraabadheera waan ta'eef alakki taa'ee fuudhamu taanaan Itoophiyaan dhuguma garbummaa jala jirti. Ilaa kana quba qabaadhaa hundi keessatti. Mootummaa Lammii gaachanaa uummanni Oromoo gargaaraa na birraa badhaa. Garuu alakki taa'ee basaabtuudha. Hattuudhallee yaa basaabtuudha. biyya mootummaa Dooktar Abiyyiin jalatti bulaa jirtu biyya Abiyyiin jalatti bulaa jirtu gabroomaa Ahmadiin waa balleessite kaate. Ahmadiin waa balleessite dhiisi waa balleessite. Ahmadiin akku yakkamaadha. Mootummaa Abiy Ahmad bulchuun akkamitti mootummaa wanni jetta. Daqiiqaa sekundee keessa fuudhamu taanaan daqiiqaa sekundee keessa waraabamee jira. Aannan balma dhukkubsataaru. Wallahi Oromoon garbummaa yaa'etti basaabtuudha kijibduudha kanas. Anillee gara gara mormina kaasa. Sagalee isaallee liqoodde golee waraabeera. Ahmadiin waa balleessite. Sagalee isaallee nu waraaba. Sagalee Ahmadiin illee mootummaa gabroomaa jedhaa jira. Waraabdallee waa tokko goota hin jiru. Ani waraabee jira Ahmadiin waan amma jette sana laakiin uummanni dhiisi yoo dhenan dhiisa malee sagalee kee qabaan jira. Akkamitti itti faraja? Akkamitti itti maal jechuudha? Inni sun biyya amma gonaatti arrafamaa kan ture biyya nama kootu biyya basaaftu an seera Itoophiyaatti si gaafachiisa. Asaa jechuun baangeessu. Ofii kootiif immoo Oromoo. Mee dhageeffadhu Dhaggeeffadhaa. dhageeffadhu afaan daa'imaatiin Maali milinaatuma hojii dalaga hojii sirraa namni si arrabsan jiru. Amma waan gootan dhibeellee hin qabdu doktora si dhukkuba jedhu san fidi akkamii argenne namtichummaan si dhukkuba jedhu sun sheetichummaan sunu sheeticha san illee fidi kiniinii garaa qullaan nyaattu kun illee coggaarraa si gubatu waan nyaattu rabtu sa'a 24 coggaarraa kasi fixe kan garaa na gubatu dalqaba kiniinii liqimsu nyaata nyaachuu qabda aga fudhattu qabda sa'aatii ittiin fudhattu ati hirribumaa kaatee nyaata malee kiniiniin fayya jettee abbaa giddii biraa guurtee hillim yoo goote dhibee biraa irra buuta obboleessa kiyya ammallee ufin dhukkubsin namni waasif godhu hin jiru ati maaliif waasif godhan qabeenya qabdamoo poolotikaadhamoo sheeka guddaa Oromoon beeytumoo maaliif maal taateef namni waasif godheessa si beekaayu namni dhiyootana si barate kanallee soba kanallee dhiisu ufitti Dhukkuba Oromoo na qaatu. Dhaggeeffadhu. Na dhukkubaadha. Si galee dhibbaan dhibbatti na dhukkubaadha. nagaa qati fayyaa
kubara na kara na berapa dah. Wala Lakki bismillah. wallahi sin dhukkubu. Wallahi waa tokko hin taane. Nagaa keeti. Na kubara na kara. Fidi ragaa mana yaalaa fidi. Ragaa mana yaalaa yoo fidde taate Anka sheekaa miti mana Amma si yaalaa gargaara. Ana Aleeksi taayyeetu ragaa mana yaalaa Ahmadiin Gara. dhukkuba kanaa qaba. Dhukkuba Mana kanaa yaalaa- qaba. Bakka ragaa kanatti bitatu. yaadamuu qaba. Birrii amma na barbaachisa kan jedhu ragaa fidda taanaan. Dagee batamti jiru sheekini mana abdii seenti guyyaa kudhanii fi fayyitee Itoophiyaatti Deem sheekii maal beeka? Maal beeka sheekii? garuu Maaliif ilaale sheekiti maaliif ilaale? Haa dubbatu. Alex haa dubbatu qoy. Alex haa dubbatu. Sheekiin akkas jedhe sun sheekiin akkas jedhe suni sheekiin la dhaggeeffadhu sheekiin akkas jedhe suni sheekiin akkasiin jedhe sun baay'imee akka keeti Haa himatu haa himu qoo sheekiin maas sheekiin akka kee sheekiin akkasiin jedhe sun baay'imee akka keetiif inni mataan isaa yaalamuu qaba fidin yaalchifne Meeqa waa dubbatu Alex? Mee dubbadhu na waamini dubbadhu kun. dhaggeeffadhu Ahmadiin sheekii akkasiin jedhe sana Mucaan kun afaan baalagaa irraa rasaa yeroo baay'ee ani nama kabajaa qabu Dubaayii keessatti feemasa guddaadhaas na beektan nama illee Dubaayii fayyaata gabbeessi maaltu feemasa nageenya biyyaa nageenya hawaasaaf nageenya buusuudhaafis uummata hunda biratti nagama eeluu na beektaati jechuudha haa duratti mucaa kana immoo maaliif beekamtee argachuudhe beekamtii gara miidiyaa maqaa kootiin maqaa kootiin beekamtee argachuudhe maqaa kootiin fammatuudhe ganamaa galgala naa rafu ganamaa galgala jechuudha. Kanaafi akka inni maqaa kootiin beekamu dheeraa rabsu uummanni Oromoo quba qabaatee jira. Sheekii Ahmadiin hin dhukkubsata jedhe suni maayyimii dhukkubsata akka Ahmadiin waan ta'eef akka yaalamu Alex waan barbaada. gaarii dubbatee jira bara ani feemesiidha jedhe miti. Feemesiin nama gargaara malee gargaarsa hin gaafatu Ahmadiin dogoggortee jirti. Feemesiin nama gargaara malee gargaarsa hin gaafatu. Lakki sana duwwaa miti Faraj dhaggeeffadhu. Sheekiin Ahmadiiniin hin dhukkubsata jedhe sun dhukkubsata akka Ahmadiini. Sheekiin Ahmadiin hin dhukkubsata yaalamuu qaba jedhe sun sheekicha sana wallahi tankara sheekicha tankara barbaade. Ahmadiin garaa kee kutadhu gargaarsa wanti jedhamu akkasitti naqalta hin jiru gargaarsi. No Alex. Ahmadiin si'a baarraana jaadha Alex dhiisa daraa. Si'a baarraana baarsisaa qaxii si balleessaa dhiisi. Yallam. Kun nama Oromoo biratti fudhatama Ahmadiin kan halkan janaa dhiisiitii rafiitii gaarii rafii. Hin jiru gargaarsi hin jiru abdii kee kutadhu. Abdii fida. Sheekita mana abdiitti qara'ee eenyu sheeka isa Itiyoo. Abbaa barbaadde. Ayyee dhagaye. Hamzaa Hashimis gadi garagalchii arrabsi. Abbaa barbaadde gadi garagalchii arrabsi. Hin jiru gargaarsi. Ahmadiin gargaarsa kasi gargaaru eluu qofaa miti ummanni noo jedha waan gootu akkam godhan mucaa kana nama hawwitooti iluu maal taate mucaa kana mana keessa taa'ee nama arrabsaa oola. situ balleessee jedha nama situ balleessee nama hedduun na dhaadata mana keessaniif dhiisee baran amma mubaaraktu si fidee dhufe malee namni hedduu waan na dhaadatu fannee dhamuun Ilu waan si jaallannu waan si kabanyuuf si qusanne amma wanaatti beekaa si dhiibne nuyi. Gaafa ati akkaawuntii isaa gaafa geemii isaa gaafa gargaarsa hirkiteef beekaa dhiibne nuyi. Beekaa si qusanne waan si jaallannu waan si kabanyuuf amma booda garuu siin obsinu wallahi. Waan si jaallannu waan si kabanyuuf mataa irratti sin baannu nuyi. Waan ati kadhachuudhaaf kadhattuu ammayyaa mataa irratti baattee deemtu. Qoy Ahmadiin obsi dhaggeeffatu. Qoy. Kan kadhaa jemmal kan haadha ofii miidiyaa fidee kan isa kadhaa ta'uu fi miti kan haadha ofii miidiyaa fidee ofii kadhataa baaboo godhatee godhatti Waasii arraba dhiisi. Obsaa kana argita kan keessa jiru kana bara Sumaalee xiyyiitiin dhoyite miilli irraa murame. Yeroo Oromoon qarqaartu waan san fuudhee wanni wiilcheerii xiqqoon markaattoo fidee kasala gurguraa ture. Waan Oromoon asirraa geemii taphatu qarqaaruun achi deebanii bajaajii bitanii fi waan saniin amma dalagatee Oromoon rakkisuuf danda'ee gammadee miila hin qabu bara osoo ammasitti ta'e bahe. Waan asiin fuunu miila hin qabu nyaadhu Oromoon miilli irraa cite jedhee Oromoon rakkisu waan argate san walis seef godhatee
ittiin hojii hojjete akkasitti rooba keessa viidiyoo isaa jala seen ilaal miilli irra hin jiru viidiyoo isaa saniin deemee markaattoo kasala irra hidhee kasala gurguree akkasi jiraate amma baajaajii bareedduu bitanii fi fataa jedhee waan Oromoon kennitu sana hojiirra oolchee hin nyaatu hin balleessine hojiirra oolchaa jira. Ati waggaa tare waraqaa sii hojjetan asirra iyyisiisanii gara kiyyaanuu nama hedduu sii kenna anuu sii kenna waraqaa hojjetatu mee mucaan kun eegi miyuutu godhadhu nu ficcisiisa. Fi haasawuu barbaadda akka diktaatara kanaaf nama hin dhageen waraqaa sana haga ammaa Dubaayii ka shamarran si biraa hojjettu mana madaamii keessa distii miiccitu ati dalaguu diddee istoora irra deemaa ani huccuun dalagu jettee deemaa waggaa tokko jala geette waraqaan si ga'e Oromoon si qarqaara anuu si qarqaaraa oola akka Oromoo si qarqaara akka gandaatti miti ka si bira dhaabbannu fakkeenyaaf ati jimma ijoolleen teessallee si qarqaarti kutaan martuu si qarqaara si bira dhaabbata ati nama yaangi garuu ati jijjiiramuu hin barbaaddu amma ammoo waan namni siin jedhu fudhattee waan godhanii jetta wanni nama godhan wayiitu obboleessoo hin jiru isheen si bira fidee si qaree sun maa keessa si keessaan baasirree waan si godhan sammoo si maraammaree laaboraatooriidhaan dhibee keessan si fide biyya galtaa siin jedhan si fakkeessan kootu ati nama feemasiidha huccuu gurgurtaa hoteela dalayidaa maali ati beeksiftee waa fudhattaa jedhan kanatu si balleesse obboleessoo an akka kiyyatti namaallee ijoollee teessanillee wali aaruun barbaadu Oromoollee wali aaruun barbaadu waan danda'e akka Oromootti hin jijjiiramtee torbaan tokko si duuka deemee dalagaa soqee hirriba dhabee dalagaa xiyyaarrattuu dhiibbaa nama fide hirriba dhabee hojii si fide koomishiin ettee 300 fudhattaa ganamaa fiidee galta. Birrii sanillee waan ati gootu hin beeku ammallee kiraa jettee dalagadha jettee kiraa si kireessine birrii walitti qabdee ijoolleen 1,000 mana keessa jettee kiraan si gahe waraqaan si gahe ati hojii yoo si fidan achi akka nama xiyyiitii wayii dhuka'u fiidee manas deebite. Innaa maal godhuu danda'a Oromoonii jechuu barbaadee taana fakkeenyaaf elu afaan tokkoon kana booda an gargaarsa sanaa dhaabeeraa dhiitittim bira qabuu minaan himaa jira baran ani dhagaye mee akeeffadhu ani himaa jira dhagaye gingee ni haasoyta guyyaa qabu dhagaye himaa haasoyta saa 24 hima wachaa dhiisime nutu haasaar si gorsan namni marti wacho miti koy galchin Tawfiq Dadoon galchin nutti Tawfiq si galchaa koy rakkoon qabu abaacota kan innaa wanni an jechuu barbaadu ana fakkeenyaaf akka Oromootitti namni nan muufata gaafa ati kana caalaa rakkoo keessa seente akkuma jettu rabbiin si dhukkubsine waraqaan qabu rakkinna wayii keessa seente situ walleessee si tokkana godhee nuun jedhan nuti nama haga qarqaaru qabna malee yeroo mara duuka deemne guyyaa guyyaan qarqaaru hojii ofii baasuun barbaannu obboleessoo dhibamaa baay'ee jira ka miila hin qabne ka ija hin qabne ka harka hin qabne carraa ati argatte kana ka Oromoof qabsaa'ee kan arganne jira ka miilli irraa muramee rakkatee meeqaa asirra deemee booya waan ati argatte kan waan carraa ati argatte waraqaa ati argatte kan namni Oromoof dhiigayyuu hin arganne bu'aa ati argatte Oromoo irraa ammoo bu'aa kana hin beektu hin jijjiiramtu indidda namni sababaa waan rakkoo keessan deebisee natta Oromoo dhaalittee qabdumneen ilu kuma kawda Oromoo wayii diyyuun qabsoo waraana wayii tundayne Oromoo wayii diyyuun qabsoo hin milishaa deemte kaampii deemte galte milishaa kaampii seente galte kaampii seente galte mataa rabbii sirraa bitte qawween na dha'ee jetta mataa rabbii sirraa nyaattee bitte qawween na dha'ee jettee muudii qabattati hin dhayina bakka waraanaatu walla aasaa iddoo qabate kiyyaa qabatu kiyyaa ajjirra makalaakiyaa gojeellee qabatu kijibduudha kiyyammaan tolu kijibduudha kiyyammaa jala deemtudu sobduu nama qabsiisatte takka tase balleessite isiit yeroo maratti bilbiltee amma nama sii qabsiise eessa jira finfinnee keessa bakka kam jira mana waliin mubaarakiin qabsiifna aleeksiin qabsiifna biyya siin jedhee kasi balleesse tokko isa innuu sobduudha itti fufi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya jamaatal khair. Amadin koy. Tokkoffaa sheeka maqaan balleetiin sheekni siiriin sitti hojjetame jedhe hin jiru ragaa nama sadi si bira ture. Hin jenne sheekni kana. Soba kun jechuudha. Hin jenne wallahi. Hin jenne wallahi. Sheekni suni kuftee jennaa sheexanni si dhaheera. Gaggabe jechaa dhageenne kaachitti gaggabee guyyaa kudhana jajeef jedhan. Qobaa kootii miti. Ergatii kufteettaa sheexanis tuqee jira sitti qaraamuu barbaada jedhe malee siiriin sitti godhame tokko hin jiru. Kijiba jechuudha kun. Tawfiq nama jira ibsuu jetti. Tawfiq inni lafa dhahee jiraa fi lafa dhahee gaggabee. Waan tokkitti hin taane nagaa kanaan itti qaraamee. Sireerraa mataadhaan seetichaa kabalee dhabe na fakkaatu.
Yeroo ijoollummaa keetii siree irraa mataadhaan kuftee jedhaniin. Sheegi mukarraa Ummaanu kufee kufaan naan abboonu mukarraa kufaan guddanne yoom takkaa kufuu dhiifne guyyatti muka korree mukarraa kufaan dhufne jinni kamtu nama dhaaba mukarraa kufu. jinni kanaaf akka jedhe malee siirii sitti hojjetamee jiru quraan immoo si fayyada yoo sitti Osoo kalaame. kufnu guddannee bara garraatti daa'imummaan horii tiisnu osoo gubbaa Malee kana mukarraa sheekallee utaallee sheekni kun caccabu. illee ittiin qara'u jedhe laa shakkifadhaa sheekni kun akkuma kana shakkee maqaa daballeessaa ittiin qara'u jennaan nuti waasii dha inni ani fabdii useen geessinetti qaraasifne ilaalle. Akkuma inni sodaate garuu dhufee maqaa balleessaa. Maqaan balleessin kanaan booda. Mai maqaa balleessan. Duri mai maqaa balleessin jedhee afaan Siirii beektu sitti godhame jedhe hin jiru sheekni. Hin jiru. Hin jiru. Uummata keenya dhaggeeffadhaa sitti hima. Tokkoffaa dhaggeeffadhaa. Ahmadiin ati waldaallee deema jetteemi waldaa deemte awwalee musammaa inni osoo waldaa maa deemee gurra fayyifate. Toofiqii basaaftuudha. Toofiqii basaaftuudha. Gasseen gocha taa'ee dhaggeeffataa ture. Amma qofamee maqaa lamaan dhaggeeffata. Nama walitti dharameen maqaan walitti ta'ee haasaara. Lammaffaa immoo wayyaa. Toofiqii basaaftuudha. Toofiqii basaaftuudha. Maaliifi? Amadiin obsi. Amadiin obsi. Amadiin fayyaa qaba gara keenya maraataan uummata keenya nagaati. Kan sammuu hin qabne uummata nagaati. Oromoo dhaggeeffadhaa. Malee Amadiin fayyaa qaba. Wallahi maraataan Ilu waa tokko ofanatti himi. Ilu waa tokko ofanatti himi. Ani dhukkubsadheen dhufe. Warri natti qoosaa hundi jiraa fayyaa qaban nyaatanii dhugaanii warra jiraatti wajjin waan dalagaa qaban dalagaa mataa jiraachuudha. Aan dalagaa qabu fiikooti dhukkubsadhee dhiibame meensi bira dhufe. Akkanuma tokkotti warri immoo gatii boole. namni dhukkuba kan sa'a 24 laayif namni fayyama qabu iyyuu sa'a 24 laayif akkuma fayyama. Ilu waa tokko haa goonu Ahmadiin galuu barbaada yoo gala tikeetta haa murruufi. Tikeetta birrii tikeetta qofa haa murruufi. በቃ ሁሉም ነገር ካለቀ በኋላ ዙዙ እንደዚህ ይሻላል። አሪፍ ነው። Tikeetti qofa muranii fi haa galchani. Waa tokko ofanatti himi. Akka Oromoo tokkotti harkaa jireensi bira dhufee na dhukkubsataara yoo na gargaaru natti himi nan bu'aa kalas. Gargaaru hidhee jira posiitiivii jira amma afaan Oromooti. Gargaarsi jiru kanaan boodaa hidhee jira. Amma mana Itiyoo waan namni hin beekne jira. In kufeessa jedhanii massaaraatu yeroo dhuka'u jedhan iddoo waraanaatti illee massaaraan yeroo dhuka'u. wallahi lazim Amadiin fayyaa qaba uummata kanatu maraate wallahi. Amadiin fayyaa qaba uummata kanan maraate. Uummanni kun yaala isa barbaachisu. Ahmadiin mana hakimii deemtee yoo maramtee fayyaa qabaatte hojiin hojjetta. Ilu wanti itti muka waan dhukkubsadhee jira. Gaaffii kana qofa deebisi. Miidhamee jira. Dhaggeeffadhu Farach anaafatti waliin beeknu dubbatee muyitee godhu taa'e. Zimmi yeroo namni dubbatu. Ana dhukkubsataadha. Ati fayyaa qabaattee nyaattee dimbiin jettee warra keetii wajjin tattaafataa bultu miti. Ana ofii kootti lubbuu keessan buteeti. Ilu dhaggeeffadhu. Wallaahi fayyaa dhabee dhukkubsadhee jira si galee. Sommoonni natti qoosuu miti miidiyaa irratti. Maaliifi harkaan lubbuu keessan bulatan ammaa kun dhukkubaa uffata baasee sitti agarsiise lafee qulqulluu ta'eera si galee. Nyaanni natti hin tolu laphee irraa na gubaa jibsii koo keessa qaama koo keessa deemee na nyaata. Baanki deemaa Oromoodhaa jidduu hime. Alergi muyitii qabadhu taa'iti. Alex gurbaan kun gudeedamuu nu wallu beektaa. Alex muyitii qabadhu. Bannaati du'i. Ilu. Du'i si galchina. Uummanni qoosaa jira. Muyitii qabadhu obboleessoo. Anaafatti waliin beeknu alas muyitii qabadhu sin jira bareedu nutti himaa barbaadu. Buuftuun asii waliin Ahmadiin. Irraa godhadhaa dubbatu haa dubbatu takkatti biyyoota godhadhaame. Wayinee bannaa. Eeluun sin gargaaru dheeraan dubbatiin bo. Wallahi Oromoon milileekitti hin goone waan alakkisatti godhe Oromootti hin goone wallahi. Alakkisaa hedduu baay'ee Itoophiyaa keessa taa'aa jechuudha. Biyya sirriitu keessa taa'aa jechuudha waan inni godhaa ture. Rabbiin sun beeku. Wallahi. Hadha garuu fira dhabuun obboleessa dhabuun wallahi rabbiin fuuldura ilma namaa yoo rabbii siin dhaabee hunda keessan jechuudha. Maaliif fitinaan angaroo dhukkubsadhee fira dhabee nama nattaanu birriin gadi beeshaa ittiin bitadhu iyyuu hin qabu. Hojii illee hin qabu. Suudaanii sun hattuu ta'e naan biraa bee. Maallaqa guyyaa torban tokko dalaginaa raawwatee naan dhiisee biraa deemee jechuudha. Kun mucaan sanaa dhuftee kottuu dalagaa jettu. Qabaleen biraa bee. Yaala yaalamtee yoo fayyite hojii hojjettamoo si jedha iluun. Yaala si geessinaa fayyiti yoo fayyite. Mubaarak illee beekaa akka biiroo illee waraabeera. Uummanni Oromoo hundi beekaa. Aleeksi taa'ee wati warra weerta boorri ilmoo argachuu teessa. Dhiisii haa mucaan jarjarinii. Dhiisii Aleeksi. Waan argattu hin beektu. Dhiisii.
Iluun si gaafatan deebiftuu Ofii kootiif yoo yaalamte hojiin natta yoo yaalamte keessaa odeessi gaafate san yoo nagaa taate. yaalame yoo yaalamte na keessa ta'uu gidaloo atillee natti jijjiiramin na wajjin jirta dhukkubaa kan kumbetta. Natti Itti laala jijjiiramatti ati sadi maqaa ishee gaaballee gaafatu na aarse sobdeeti siriin natti hojjetame itti obboleessa qabu Amaddiin obboleessa qabu Amaddiin bira qabatanii turuu isin rabbii soradha. Rabbii keessa nu laala soradha. hin jedhin wama Yoo nama namni siin dhiisan. jedhe malee waa sobaa dabaltee naasa'in wama namni siin jedhe Rabbii malee nu bira soradha. Ofii kootiif. gaafii iluu deebisi shaamaa isaa birmaa dheeresi taate gaafii iluu si gaafate deebisi. Ilma namaa yoo ta'e. Duftanii sababii iluu dhagee badutti hima. Sababii obboleessa tokko dhabuu haalii dhabuu fira dhabuu uummanni dunyatti roorese wallahi. Waa biraatii miti iluu. Namni akka keetii fira qabu hin lubbuu keessa jiru. hin dhukkusataa. Namni akka keetii fira qabu hin jiru wallahi namni Oromoon akkanatti dhiyaatee bira teessu hin jiru. Hin jiru. Obboleessa Sababiini Dubaay keessatti ilmaan Oromoo sooshaal miidiyaa irra jirtu kun guutuun si bira dhaabbatan obboleessa keetii miti waggaa meeqa si bira dhaabbataaran yoo ati beeloytu yoo ati maal taatu makiinaan fuudhanii iluu na dhukkubaara. Iluu na dhukkubee naasii bira dhufee baran na dhukkubaara hin beektaate godhu qofaadha. Na dhukku lubbuu keessa jira amma sama okay mana yaalaa si fidna yoo waraqaan kee qulqulluu ta'e hojii seenta. Mo'itii irra jirta Aleeksi lafan lafin. Jaarti kunis. Ni harkatti hin kennamini mana yaalaa. Hojii seentaa jedha bar mana yaalaa yoo si geessinee fayyite hojii seentaa. Maallaqni immoo harkatti hin kennamu. Anu hojii hojjechuudhaaf biyyaa bee fayyaa kan kun wallaanaa dura fayyaadha fayyaa kan kun walqaxxee keetan hojjechuudha amma na wallaanaan jedhaadha dhukkusadheera miidhameera. Ani maal jettan anu uummata Oromoo na gargaaraa na waan rabbii gabbisen warri na gargaara murii isaa deema. Maal murii natti qabattu? Seenaa keetti mati Oromoon seenaa kee beekaa ittimi waan taate waraana keessatti waan si mudate hunda himadhatti si gargaarraati. Abdishaa kana gadi buusame nash qabbatiin baaki nash qabbatiin simi kan mucaa kana maqaan nu baasaaru. Wallahi takka milishaa ta'e. Kan yeroo hunda isaanii 24 akka ni taa'ee kadhatu godhaaru sini. Isi waraana keessa deembaaki waraana maaliif milishaa ta'e hin beeku. Zabanya wallahi wallahi karayatti biyyaa uffisee baatu ana masara wadee garoot wallahi garuu ala kitaaye seenaa si gaafata rabbii walitti naasi wallahi kanuma hidhisan seenaa na gaafatu ila warra gastii irra jiru kana warra gastii irra jiru kana gaafii tokko duwwaan gaafisa Seenaan si gaafata. Mucaa kanatti qosin Aleeksi seenaan si gaafata. seenaa kam seenaa sana moo seenaa see kam Seenaa inni dhukkubee qarqaarsa gaafataa jiru gaa. Ilaal dhaggeeffadhu warra gastii irra jiru kana keessaa namni amaddiiniin gargaaruudhaaf fedha qabu ana jedhaati natti maame. Mucaan kun maal barbaada maal ta'uu kanuma qofa natti maa. Kanuma jiraachuu fedha. Iluu tartiiba nu godha tartiiba naasoyna Qofa irratti. Ayee dubbadhu Mubaarak Baalee Mubaarak dubbadhu. Look tokkoffaa Amaddiin ati ama feemasiidha. Idmeela Mubaarak Musammaa feemasii si godheera waan feete dalaydee jiraachuun dandeetta. Beeksisa dalaguudhaan yoo teette mootuu barbaree nyaattee barbaree hudduu ufnaytee waan feete gootee geemii taphatteellee jijjiiramuu hin dandeetta. Dhibeen ati jettu ammoo Abiibii atama faayaree jirta. Umrii kanatti hunda kennaa akkana nu godhe. Jaalala si qabe. Shaawatu mataadhaan si bahe. Si galee Oromoon ammatti wanni si godhuu qaban dullatti wayii si jala qabanii akka shaawaan sirraa bahu gochuudha malee birriin namatti akkas hin fayyadu. Shaawaa si jira. Shamarran hundi feemasii ta'uudhaaf jecha dhufanii viidiyoo si waliin waraabanii si kaafachiisanii si biraa deeman. Atama isparmii mata si kore Habiibi. Oromoon Dubaay keessa jirtan dullatti wayii laalaatii jala qaba guyyaa takkaa lama. Yoo ofirraa dhangalaase mucaan nagaa qaba fayyaa qaba. Sinii galee dhibee takka hin qabu. Mucaa waggaa 25 hin guutin waggaa 2 guutuu asirraa qarqaarsaaf iyyuun nu hunda kennamoo nu uyyisiisuun wallaalummaadha gowwummaadha. Iluu na gargaari ka jettu iluun kophaa fiititti miliyoona sii kennuu hin danda'u 500 sii kennuu hin danda'u haga sii kenne sii kenneera. Yoo Oromoon dhibee kee beeyte gaafa san si gargaaran. Ammoo ati sadarkaa gargaara. Uskute. Ageeffatu eegaa Mubaarak ageeffatu eegaa. Yaa wanni namni hundi as deemee Oromoo na gargaaraa jedhuuf Oromoo gowwaa kan arge sii galee. Ebaluu na dhukkuba hidhee dhufaa waan fufunaannataa in deemaa manan kireeffataa dubartii ijaazaa buufataa in nyaataa in dhugaa gaafa sun jalaa dhumte ammas hin nama meeqa diraamaa dalagi Dubaay san keessatti mucattiin takka na dhukkuba du'aa jira jettee gaafa biyyatti gadi galchanii fiigaan jirtu asfaaltirra bakka hunda deemtee boorsaan nama qaxaqqataan jirtu dhibeen akkanaa miti dhibee didiqqoo wayii fiddanii
akka Oromoon rakkataan biraa hin qarqaaramne sababa keessaniif. Yoo namni dhibamaa wayii dhufee rakkadhe nuun jedhu nutti qoosa jennee namatti qoosuu jirra nuti amma. Sababa keessan osoo isin fayyaa qabdan. Sigale kana keessaa bayaa dalagattee jijjiiramuu dandeetta. Ati amma gabaabumatti ati dhibeen qabdu dhibeen kee shaawaadha Habiibi shaawasi jira. Sheekonni achi keessa olii gadiin si deemtu Ibn Mubaarik Musammaa dullatti wayii guyyaa takka qabeessi yaa fidu halkan lamaan sadiin takka yoo waliin bulte hin fayyita. Kanuma gabaabumatti qoosaa dhiisaa warri qarqaaramu warri as jala deemee qarqaaramu jedhu kun hundi isaa ajandaa fi nama qarqaaruun parastamoolii nu mul'isa laa parastamoolii paanadoolii kun kana sedaliyaa feetee bittee fiduu dandeetta rakkoon qabu dammaanas no dhibe hir'ina wannoo qabda dhiigaa qabda kanaaf sii kenname kunillee waan guddaa miti. Kiniini biyyaa tokko beekamu bee titiraasaayikiliini ka jedhamu muxaa kiniini muxaa. Kiniini muxaa ka ijoollee isa shayyoo liqimsite dubartiin ulfoof keessaa baafte tetiraasaayikilii paanadoolii parastamoolii kanaan nama shawwate. Sila waa ulfa qabu yaa kuni ka ulfa wallahi wallahi ila sinaka wallahi namni dhukkubsa taa'u itti miti la warri mudii qabatu na lame wallahi jimsiin kiyya na dhumem dhukkubsa deenjira mu hiikoti lubbuu keessan buleeti ilaata miti Shisha garaa duwwaatti shishaan tuuxini. wallahi alashidaayi ilmu anamma Ahmadiin siima iluuni yeroo lamaa sadii si qarqaare tokko ijoollee jimmaati walloluun barbaadu. Walitti aaruun barbaadu si balleessinaan jedhan keessaan dhufanii lammaffaa Oromoo walloluun barbaadu situ hojii nama dhoorge yeroo baay'ee naan jedhan nama qarqaartee bira dhaabbatte si gale moo si galle haga danda'u si badate anaa miti si qarqaaru ummata si qarqaara anaa miti bara nama adda si godhuu hin danda'u si gale moo si galle ummata si qarqaara ummanni si qarqaaru jedhan moo namaa godhuu hin danda'u. La ummanni Oromoo nagaa hundi namaa yoo gargaara akkaawuntii qabu baleen akkaawuntii Du'i reeffa kee galchinaati du'i reeffa kee galchina. Ani dhagaa yaa Ahmadiin itti fufiin waara. La namichi abbaa giddii seedaliyaa isaa bira dhaqiiti appitaayizara naa kenni jedhi nyaata si cufame jaalala si qabe. Kanaaf nyaata dadhabdee qaamni gasi deemaa jira. Kanarraa namoo sa'a 24 live irraa iyyita hin nyaattu hin dhuyidu raftu. Akkamitti nukkatta anu erga live baay'isee ukkadheera seedaliyaa deemi appitaayizara naa kenni Mube bale doktor tagaroon doktora waan kana ni beeka kiniiniin kun faayidaa isaa ni beeka meeksiin tagaroon. Koi warra asirra jirtan keessaa gaaffii tokkoon sin gaafadha. Tagaroon doktora waan kana kiniinii kana ilaali maaliif fayyadama? Koi akkanumaan hin fayyadamu. Faraj warra asirra jirtan keessaa gaaffii tokkoon sin gaafadha. Namoonni gastii kanarra jirtaniif as jala jirtan keessaa namni Ahmadiin gargaaruudhaaf fedha qabu jira. Kana qofa natti baase adda baafachuu asirratti waan dubbachuu barbaadu jira daqiiqaa takka namni Ahmadiin nan gargaara jettu qofti quba baase. Jira namni amma akkaawuntii fidaa jedha garuu namni gargaaru hin jiru kijibdoota warri ay jala jiru. Namni gargaaruudhaaf fedha qabu yoo jiraate anaa jedhu mee isatu dhiira gaafas. Hin jedhanii sin jaa bargin hin jedhanii hin kennan amma jalana jedha namni miskiina dhee fooloo isa godha amala maal taasin nama meeqa wayita namni 5,000 10 hin jiru maal Oromoon live irratti osoo namni 50 60 jala jiru geemii mooyamaa hin jiru. Baaf wareen mi dhaaragal Ummatu mube baale la way Ahmadiin mube gaafii kee koo namna inni gaafataa jira na fuusisaa nan fuudhaa jedheerame koo wanta xamma keesseefis dhugaadha dhukkuba isaatiif sababa ta'uu danda'a bar namuma fuusisu dhabne malee numdaa bar ni fuusifna yoo fuusifne hoo ganaa ilmoo isaallee daayiparii itti binnaanu issu aysaram Ande gaafa lafa qabanii dhungatan harkaa baqatee na daffaran jedhee ni manne akkami fuudhu. Lukasii lamman girgiddaatti itti qabna moo akkam goona? Lakki dullatti wayita giddii noonnoo gootu kafalanii fi Mubaarik Musammaa fa'aatti kenna amaanaa kana. Dullatti wayii hin jirtimi itti fidan kafalanii fi halkan takka of keessaa bulchitu mucaan borganama nagaan fayya. Fayyaa qaba shaawatu mataa kore. Ana wayita dikkaa akka isaa kana na godhe. Amma mana barnootaatitti mataa na murtii murteessine haa deemnu nuti akka kennattitti
Tagaroon doktora koe. Murtii wayii irra geenya Bineensa adeemu dawaa itti bara himu. Kiniini isaa ilaalee dawaa itti himu tagaroon. Amma inni qorsa na nyaachisa immoo waan Faraji godhatanii jedha kun. Faraji mucaan Awurooppaan jiru kan dhibee malee garuu qoricha mucaa kana nama balleesse namni balleesse eenyu ni beekta. galtee waan feete bitachuu Mubaarak mucaa kana nama balleesse amma wanni martuu dhumate diraamaa martuu dhumatee diraamaa takkatti fayyaa qofa dhufe kanallee nama itti himen an dhugaa isinii hima inni dhibamtaa jedhaniin achi booda inni mataan lafa dha'ee dur biyyatti wayita xiqqaa jennaan jinni si seenee jedhan sila nu lafa dha'aa osoo lafa dhoo'ee nu guddanne Ameerikatti hin guddanne baadimaa guddanne osoo jiinu osoo agana akkanuma kunoo takkaa jinni argine hin beeknu osoo nu dhufte jinni masanuyyuu kaballee lafaan dhoo'ina jinni Ahmaddiin hin seentu tam inni ajaa'ibee baran. Anu wayita 88 harreerraa lafa dha'e samoona kana na dhukkubeedha Oromoo birrii qopheessaa kan akkas ta'e. Inde. Inni qoy jinni yoo seente namni kara badada fayyaa yaalaatiin jinni akkamitti balleessuu danda'a jinni. Jinni nama isiifteeti kunoo ni yitu. Amma niyya ilu akkanan jedhi rabbeedhi boru biyya laayibii seenee maal taate ati immoo? Ilu iyyullee. Jinni na keessaa iyyadha boru laayibii seenee iyyuu.